You are free. Nagansi Fatoya Maltad Agara nada. Agara nada magina kesat. Agara nadani Market Chabere Kuna lafe to kana naja. Lafe Mangagam Inu kuna se amera shiwala. Sibilan Amera Me de ke ragari. Keep watching to this. Yom Sid Ame Torbela mabitera disavantur. Desaba ke sidin kuna chishikenam. Oyana. Hey. Bidene nyati nyana majaza di. Budden Mal gochun dandes. Bidene nyati wakawanto kayo. Panu kamudu. Afambanu sin dandes. Nando. Nando. Kana chapse ke sabuse. Kana mana chapse. Asin kana faka urate kun. Santo de kana mana. Ego li chatim bilisabay. Ego li chatim bilisabay. Okay. Come on. Keep watching to this ministry for the young man suffering of teaspoon issue. Out! Maltu se che sadema. Nasu enatra. Nasu enatra. Nasu? Okay, rise up. Come on. You are free. Man of God declared his freedom right now. Anibilisa. I am free. Ban. Me hide fanke bani. Keep watching. He was unable to open his mouth before. Yaroban to maltu sittira gamadur. Naruko waye. Amma naruko. Amma nukobo. Tenno naruko was. Tenno esajira. Azukera. Asbuke. Kotsinda balado sirukubusa. He was feeling pain as he opened his mouth before the ministry. Now keep watching. Anibilisa. Now he's confessing, I am set free. Nagansi Fatao. Amen. Saduft. Asumata. Maltat. Kale kunna dhukuba. Bushaan qaaxxaree dadhanii xaxariis qabadhanii isa bushaan qaaxxareef Phaawulositti tuubboonnaa galee jira kallattii lamansaadhaanii. Bushaan qaaxxaree jira jedhanii isa bushaan qaaxxareef kallattii lamansaadhaan tuubboonnaa galee jira amma
xaxarii immoo qabaa xaxariin immoo eddii bushaan qaaxxare sun irraa bee malee opereeshiniidhaan isaan malee ba'uu hin danda'uudhani beellamaan jira. Ameen. Keep watching to this ministry, to the woman suffering of kidney issue and sand in the kidney. It was confirmed that her kidney has accumulated water. You are free. And the man of God declared her freedom. Ani bilisa beera. I am released and set free. I am set free. Waan gochuu dandeessan kana duraan hin gootanii? Hin danda'u. Mega jedha ol jedha. I was unable to do like this before. Gooftaa galateeffadhaa fi harka keessa walitti buusaadha. Yesuusatti galateeffadha. Nagasini fatau. Amen. Maltatan. Nanku fela pekoti nakuma jurutu wana katabarati. Nanku fela pekoti nakuma jurutu wana katabarati. Gatinjod olinjedu dan de enchezu kana enchezu harmi kona rukubata klalan kanalo na rukubata de. Kuno muchasha mukaratte. Matto muchan malke. Armeke maltan. Kufte cabde la peshe. Safidde. Asuma nakamte. Malgochun dandan ergesi. Gadinjattu shewarana nutu gargari kaasa nutu gargari. Situ gargare kaasa. Me kaasin allala. Keep watching to this mommy suffering of an issue. Hey. Watch. Ati kan cabde ya? Mas. Balat tibu. In Jesus' name. Amen. Amen. Yesus ko. Amen. Kai mama. Kai. Rise up, mommy. Kai. Kato konsini dabala toko kabdu gana. Amen. Amen. Nanta tanamma. Wana kamali. Akabishani. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Kas, she is free. The man of God declared her freedom. Mama kai. Rise up, mommy. Amen. Nala. Amma kasgo dago makesa. Now she's checking. What she have never did before after the pain. God jada. God. All. Watch. All. God. All. Nalala. Amen. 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 Bakamanga dema, you are free. Amen. Hallelujah. Now she's Hallelujah. Hallelujah. Ikamera. I am released. Jesus has healed me. Jesus has healed me. Hallelujah. Achis fire kadamatan. He will wonders too. Amen. I am released. I am healed. Hallelujah. Galateeffadhaa fi
Yeah. She's making a shout of joy. Hallelujah. Hallelujah. Galata dabala gooftaa jabaadhaaf. Nafaye. Hallelujah. Malkeedha. Warra manaa koo. Maal taate? Kaleessa sa'aatii 8 irratti laaqanaaf utuu galarruu kuftee cabde. Mana yaalannanne. Iniisisne mana kiliinikii keessa iniisisne. Aqnee intani deebisisneeti hiisisamee asiin lafeen cabee beera bakkeetti. Kanaaf dhiigaa? Eessaan bahe? Asiin bahee waan isaa deebiseeti hidheennaan garuu galgalayyuu dhiigaama ture. Numa dhiiga? Keep watching to this ministry again, to the woman suffering of bone break at her hand. Now man of God is ministering here. Watch how she was suffering of the sickness. Before the ministry. Now keep watching to the ministry. In Jesus' name. Amen. Wow. Hey. Hey, Castle. Baka. All. Tabakas. Castle. What a wonderful. It was confirmed that the bone was breaking. She was able to control her fingers before. Kalesa chab. You are free. Amen. The man of God declared her freedom. And she is confessing. I am released. Galateeffadhaafi. I am released. Macha. Okay. Kai kot. Kot maqaan keenya. Muhammad. Maal taate? Mucaa koo maabiraatiin. Ay maal taate kan hin jedhe. Na keessa qabbanni. Na qabbaneesse. Maalan ta'e? Maal jedha? Na qabbaneesse. Na qabbaneesse. Kaayisse. He's expressing what he felt, something like cold. Kai hin jedhe. That is the power of the Holy Spirit in control of him. Kai. Watch him right now. He's trying to stand up but unable. Watch him. This is the presence of the power of the Holy Spirit with his prophets. The power is very heavy. Oh my God. Maal taate nagaa dhufte mini sila? Gammachuun guutame. Gammachuun na guute. Gammachuun na guute. Kai. Watch him. Yet he is trying to stand up. Watch fully. Power of the Holy Spirit at work is heavy so much. Watch. Watch. This is a miraculous presence of the power of the Holy Spirit. Mucaa fidee ofii iyyuu nama isa qabu wal dhabe.
He came as a caregiver for his Mucaan baby. kee maaltee achumatti maayikiitti qabe? Mabraati qabe. Mabraati qabe ture. Mabraatii qabe harki isaa maal ta'e? Harki diriiruu dide narviin hin socho'u. Diriiruu dide. Eeyyan galgala yoo hidhuu baanne. Kai babbaa. Diriiruuf. Keep watching Ji'a this sadiif torbaan sadi darbe. boy. He had Narviin du'e kun dhiiga olichaan afayyu. Afayyu. Kottu maal hin machoofte baay'ee? Maal taate? Maal taate? Gammachuun narra darbe. Sirra darbe? Okay. Fidi harka kee. Amen. keep watching again to the presence of this power of the Holy Spirit with his prophet. The man is unable to touch his hand. Keep watching. He's fully under the influence of the Holy Spirit. His son had a. Abbaa si haa galatu. I thank you, Father, Harki koo waan fayyeef. for this hand has healed. Dhiiga olichaa. By the power of the blood of Karabaas. Amma kiristaana amma. You are free. Amen. Harka kee akkas godhe. Watch. This is a miraculous maintenance. Right. He had an electric accident, and because of that accident, his nerve system were failed. Kottu irraa hiike machaanii si ga'a amma. He was unable to stretch and fold his fingers before the ministry. Because of that electric shock. Maalan beeka. Maalan beeka. Abidda si darbataa. Meeqa dhugdee akkas machoofte ammati? Na laale baabbaa. Harka kee akkas godhe. Akkas. Yaa. What a wonderful God. It's our God. Come on. ያድናል ኢየሱስ የእግዚአብሔር ልጅ። ሃሌሉያ። Hallelujah. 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 Leenca Golgotaaf galata fida. Bring a shout of joy for this King of Kings. Indaballa Waaqayyoof galata malee. You are free. Kai. Walitti rukutata. Ol kaa gooftaaf ulfina qabaa fi ammas dabalaate. Deemam. Bakka. Ililleedhaan ulfina gooftaadhaaf fidaa. Achis bilisa baa. Be set free. As you are watching to this miraculous program. Thank you. Kottu. Amma machaaninga. Amma sirraa galee? Narraa gal. Naa cabe amma. Si caame? Naa caame. Itti rooba fakkaata sila. Waan qabbanuma qofa. Waan dura maraadne amma. Dura maraachaa wanna dhufe. Akka maraatu na godhe dura. Amma na keessa qabbanni guute. Okay. Na sakkarse dura bakka. Si sakkarse. Okay. Meeqa dhuddeet? Sakkarte. He was expressing the atmosphere he felt. He said, I felt something like a drug mom. Ani bilisa. Oh, zaidi ke fudhadhu gale. Bakka. Harka keen ol fuudhi baadhu lammasaa. Ol fuudhi baadhu. Yaa. Ulfinatti dabalaa. Mucaan koo bilisa ba'eera. Bilisa ba'eera. Yesus gooftaadha naa galateeffadhaa. Galata dabalaafi. My son is set free.
Mucaan koo bilisa ba'eera. Mucaan koo bilisa ba'eera. Mucaan koo bilisa ba'eera. Yesuus gooftaadha naa galateeffadha. Galata dabalaafi. My son is set free. Okay. Come on. Come on. Keep watching to this ministry again. Okay. Dem. Come on. To a young man Ani bilisa. suffering of bone break Ani to his bilisa. leg. Ani bilisa. Now he's confessing. I am free. Galateeffadha ani bilisa. Galateeffadhaafi. Naa galateeffadha ani bilisa. Waaqayyo galatoom Waaqayyo naa galateeffadha. Join me as I celebrate my healing, for I am set free. You are free. What are you, sir? And this is another. Maat dhibeen keessan. Dhibeen koo as kootti na cabee. Kana kee ala ofii lama na cabe. Lafee lama cabe. Hospitaala marii feerii na saafe. Refereessatti. Addis Ababaatti. Addis Ababaatti. Maal gochuu hin dandeessan? Gajjachuu ol jechuu hin danda'u. Amma gajjadha ol jedha. Duddi koos. Gajjadha ol jedha akka barbaadan. Akka barbaadan. This is another ministry and we have to Daddy. Yesuus gooftaa. Ulfina fidaa. He is celebrating his Ani kameera. restoration, confessing. Maal gochuu hin danda'an abbaa. Danda'aniin yoo namni olii gad deemsise malee waan tokko gochuu hin danda'an. Amma immoo maal tagan? Fi amma kunoo tochee gajjadee ol jedhe. Akka barbaadan. This is his daughter. Maal keessan? Abbaa warraa koo. Maal irratti agartanam? An fayyee. Akka barbaadan. Maal keessan mamma? Abbaa warraa koo. Abbaa warra duuka fiigaa. Duuka. This is another. Her wife giving him care. Yesuus gooftaadha. Now he is confessing. Yesuus gooftaa. Jesus is Itti xinnaata Lord. mootii jabaa kana. Maaltu si cabse? Zimmeetu na dhukkube. Zim jedhee si dhukkube. Zimmee na cabse na kanaa gaditti na gogse. Kanaa gaditti si gogse? Lafan ejjadhu. Lafan ejjettu. Na gogse na Si gogsaa. Come on. Kanuma gaditti. Kana bad. Amen. Kan jedhe. Keep watching to this ministry again. This man was suffering. Baas gettu sana. Keep watching as man of God is ministering him right now. Put it. He is fully under the influence of the power of the Holy Spirit. Keep watching. Amen. Amen. Keep watching. Amen. That's what it is. He was That's unable us. to fold Yeah. and stretch. Yeah. Kai. Now, instantaneous restoration has happened to him. This is unbelievable. Ulfina fidaa gooftaadha ammas.
Amen. Bring a shout of joy for this King of Glory. Ani bilisa. Ani bilis. Nalale. Kay la familia ke raj. Amen. Mighty power is passing through his leg. This man of God touch his feet. Amen. Amen. You are free. Man of God declared his freedom. Amma ol jari nalal. Eo maganke. Makunni. Kata dia den. Bat kata dia den. Ani bilisa. Ani bilisa. Ya. Ani bilisa. He's confessing. Wakayon na ikera. God has released me. Jesus na ikera. Jesus has released me. Ani bilisa. I am set free. Ani bilisa. I am set free. Galata wakayo. Thank to Bila God. gooftaaf dabala. Amin. Amin. Las. Amin. This is another minute. Las. Karada baba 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 bas. Eesitti cabe. As keessatti na Kai kai. Guttas. Okay. Dhaabadhu amma of danda'e. Kiristoos Yesuus kan akka sirkaa gatu namantaa. na naman. Okay. Keep watching to this miraculous ministry. The man came with Christ. Ani fayyera. Now he's confessing. Ani fayyera. I am healed. Ani bilisa fayyera. I am set free. Ani fayyera. I am healed. Waaqayyoon naa galateeffadha ani fayyera. Join me and give thanks to the Bilisa Lord. fayyera. Ani bilisa fayyera. I am set free. Fayyera. I am healed. Waaqayyoon na fayyise. Galateeffadhaafi. Galateeffadhaafi. God has healed me. Bilisa fayyera. Bilisa fayyera. Bakkanni kee maal ture? Boleessa kee. Maal ta'e? Hin cabe. Maaltu cabse? Mootorarraa kufe. Maal eessatti cabe lafeensa? Addana isaa keessatti cabe. Asitti. Yoom? Torban lamaan kaleessa jedhama. Torban lamaan kaleessa dhiiga olichaan. This is another young man under the ministry of the Holy Spirit that suffered of hand bone break since the last 2 weeks. Instantaneous restoration has happened to him. Now he's confessing. Achis fayyaa kana Be amantaan. healed as you are watching to this program. Achis fayyaa kana amantaan. Be healed if you believe. Na akkas godhe. You are free. Yaa. Galata fidaa ulfina fidaa. Ani kamera. Anfayyera. I am released. Ani kamera. I am released. Anfayyera. I am healed. Ambilisa. I am free. Anfayyera. I am healed. Harka keessa walitti buusaa. Galata fidaa. Join him as you celebrate his healing. Anfayyera. Anfayyera. I am healed. Anfayyera. I am healed. Wayyaa isaatti kenna obboleessa kaatu. Let him put on his clothes by himself.
Slashes. Instantaneous restoration. Hey! مالتات نعم كوفي كفتة مالتات ديسكي كرامت يا ديسكي ستتاي نيربي موسين نيربي سكنا من ميل سكنا من لاشس سلاشس Instantaneous restoration. Hey! There is another woman. آمين بليس أبوليت آمين قال لي الرافي كان الرا كان في بليس كي كيو Man of God declared her freedom. كي What she's checking. What she have never did. After the pain and sickness. Jesus. Now she is celebrating. After she confirmed it. Her total restoration. Galate Fadafi Lilan. She's making confession that I am. Jamala Galate Fadafi. Jesus. مالكيت هذا مناقض هذا وراكوت مالتات أني أكوبا أني أكوبا صداتينغا بيجي شامبو أفتي أوكي شامبو ما كيس أكوبا أني كم بيشانكون فتير أني كم بيشانكون سأكوبا أوكي كنت بمنا كابيكاس. Another couple from Shambu. His wife was suffering of heart accumulated water. She is free. The man of God declared her freedom. Take pick her up. Fidas, take the power of God. Melissa, you are free. He was suffering of urinary tube sickness. Amen. Waan amma hojjetan kan hojjetu danda'ani duraan. Hojjechuu hin dandeessu. Ammamiif? Torbee lama. Meeqa barbaade gajjedhi wal jedhi. Waan duriin goone. This is the sister that have been suffering of heart sickness before the ministry. Now she's checking. Tubboodhaa yoomii kaaftanii fincoof. Ji'a lamaa fi kudha afur. Rakkina maaliiti? Fincaanna ittisi.
Fincaanna dhowweennaan adda gimbiidhu. Now keep watching to this ministry again. You are free. This man. Jaarsaa kana booda tubboon hin fincooftu limi Waaqayyoo tooroo mamaatti si deebiseera. Amen. You are free. Mara kennike. Dixie 45. 45. Hey! Come on. There is another ministry to the caregiver. Keep watching the presence of the power of the Holy Spirit with his prophet. You are free. The man of God declared his freedom. Now he is checking. Keep watching. Fayyera. Humni Waaqayyoo natti bu'eera. Gooftaa galateeffadhaafi. Join in as you celebrate his restoration. Amen. I'm fayyera. Keep watching again. This is another ministry to the young man. Okay. Melissa. Come on. Keep watching. The healing ministry is going on. Maltat. Keep watching to this healing ministry and receive your healing. You are free. Man of God declared his freedom. Yeah. Now he is able to step, walk without any challenge. Ambiliza. Jesus Goftano. Jesus is Lord. Galateeffadhaafi. Jesus is Lord. Jesus is Lord. He has released me. Galateeffadhaafi torban lamaan fagoo ga'ee jedhu amma immoo argaa jirtu waan jireenya isaanii irratti ta'u galateeffadhaafi. He was saying, Jesus Ibagalatu. Jaarsaa nagaan siniif haa ta'u. Ameen. Maal keessan? Mucaa kooti. Maal taate? Dugda ishee kana gogsee bakka luqqeettuun ishee kun isiin socho'uun kaatuun ciiftuu baannee shinti beetii geessu baatanii shinti beetii geessu baatanii gaggalagalchu. Baatanii gaggalagalchu. Yoomii kaasee? Amma guyyaa sadii amma duraallee dhukkuba biraatiin marfee deebi'aa turte amma guyyaa sadii. Fidaas. Keep watching again to this ministry as how this lady came. Kana malee deemtuu dandeessa. Kanu bakka kan amma sochoota iyyuu. She was suffering. Isa amma sochoota. Amma sochoota iyyuu balee. Na tanqaxaqqaxaa ture nanni koo yeroo nas taa'aa ture. Itti dhufeera jechuudha intalatti. Sirommisiisaa. Out! She was testifying that I felt something shocking my body as I was sitting here. Amen. This is a sign of mucaan kun akka isheen silatti dhufte agartamini? Tranquility. Warri agartan miilli lafan ga'u. Kaas. She came here assisted. Out! She has free. Kai adeem. No. Kai. Hey.
Man of God declared her freedom. And it is yes. Restoration has happened. I am released. ilillee jabaa ulfina jabaa gooftaatti kennaata. Hallelujah. She is confessing, I am released. I am released. I am healed. I am healed. Galata jabaa fida. Hallelujah. She was being assisted even to go to toilet. Mal gochuun dandeessu. Hallelujah. Maal gochuun dandeessu mucaan keessan kanaan dura. Dandeesseen deemtuu gadi hin baatu amma har'a qormaata qabdi turte irraa hafte. Kanaatiif bakka amma ganama baannee fidne buleessa ishee wajjin baannee as gashine. Amma immoo maal irratti agarta? Amma garuu hin fiigde galanni Waaqayyoof haa ta'u. Hin fayyite amma kashee dhuritti bakka amma. Waan dur hin goone hundumaa gochaa deemam. Keep watching. Even she quit her exam today. Maal keessi qabaa ture mucaa? Maal keessi qabaa ture? Kunoo tokkoon kun hojjetu duddi koo lukti kun ni kun dandeenye deemni kun maciraama isaa. Yoomsi qabee? Guyyaa sadii erganatti cimee garuu dur xinnoo na dhukkuba ture. Eessaa dhufte? Asuma dhaabbama biloora. Mana yaalaa nanne? Deemee yeroo amma kaliidha naan jedhanii foon kee immoo madaayiraa naan jedhanii. Foon madaayiradhaan? Mana fincaanii baadhaan si geessu? No dandeeyyuu hin deemu. Amma waa hin jiru? Waan tokko hin jiru. Humtuu? Mee fiigis ilaalla. Keep watching. Her sickness was confirmed to be a kidney sickness and a wound to her flesh. And because of that, she was assisted even to go to the toilet. Now, the Son of God delivered her within a blink of eye.